nagaa keessanii baga jiraatan jecha. Egaa irraa akkamitti suuraalee keenya duuba isaa miidhagsina. Remove background. Akkamitti dudduuba suuraa keenya sekondii takkatti jechuudha osoo hin turre remove goona duuba isaa jechuudha. Bakka barbaannetti yookaan duuba isaa guutumaan guututti akkamitti duubaa fuuna jechuudha. Dudduuba isaa fuunee suuraalee barbaanne wanta barbaanne jechuudha. Akkamitti of duuba goona. Tole googilii seenna. Akkuma googilii seenna remove background jennee barreessina. Remove background. Tole waggaa haala kanatti barreessinee akkuma gubbaa jiru kana nagartiin jedhee yaada asirratti gadi tuqna. Sekondii takkatti jijjiirra jechuudhaan turu. As suuraa kana bakka kana nagartiin upload image. Recent image download asuma qaqqabannee barbaadannee jechuudha keessaa image deebina footoo keessaa inni fakkeenyaaf kaameraa keessaa inni taasisan jiru. Tole Facebook arena Facebook irraa suuraalee hedduu keessaa gadi jiraachuu. Tole Facebook galanii suuraalee fakkeenyaaf mee suuraa tole mee suuraa Jooruu Maamad kana haa dhiibnu. Kanas guutumaan guutuutti irra badee jira jechuudha. Eegas edit bakka isii gubbaarra jirtan edit bakka kana tuqna. Eegas preview isii jettana tuqna. Eegas suuraa asirratti suuraaleen kun nuu baay'ee jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana dudduuba jechuudha kaa'uudhaaf haala kanaan yookiin haala barreeffama kan dudduuba jiruun obsaa xiqqoo fakkeenyaaf haala kanaan gayyaraa asis haala kanaan jijjiirra jechuudha dudduuba jechuudha osoo wanta akka illee harkaan irraa muruu maal hin qabne jechuudha as jala yoo oofne hedduu nu fida jechuudha haaluma kanaan akkuma argaa jirtan kana haaluma kanaan dudduuba isaa hedduu babbareechina fida kanatti jechuudha dabarsanii jala kana filana jechuudha walumaa galatti yoo ammoo ka bilbila keessaa ka fudhannu ta'e jechuudha ifama duubatti deebi'e. Bilbila keessaa yoo ka fudhannu ta'e yookiin ammoo bilbiluma keenya keessaa suuraalee biraa duuba isaa kaayuu yoo barbaanne as tuqna jechuudha. Bakka kana upload background bakka jettu kana tuqna. Asirratti waan barbaanne duuba isaa kaa'uu dandeenya jechuudha. Duuba isaa kana waan barbaanne kaa'uu dandeenya as keessaa maranne jechuudha. Fakkeenyaaf suuraa kiyyaa kana duuba isaa kennu xiqqoo ni obsina. Kun haala kanaan kaa'amee jira jechuudha. Duuba isaatti background feene keenya jechuudha. Haaluma kanaan suuraalee barbaadan duuba isaa dura isaa wanta barbaadan kaa'uu dandeettu. Fakkeenyaaf suuraa green screen kana asis green screen kana haala kanaan keenya sekondii takkaatti jijjiirama jechuudha. Sa'aatii dheeraa nurraan fudhatu galatooma waggaa seef goonu asirra seef goona galatooma. Thank you.